Sirni awwaalcha hojii raawwachiisaa itti aanaa koorporeeshinii biroodkaastii Itoophiyaa EBC kan turan gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee guyyaarraa bakka firoonni isaanii hawaasni bal'aa fi aangaa'onni mootummaa olaanoon argamanitti raawwateera. Gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee hawaasa isaanii keessatti nama jaallatamoo fi amanamummaa guddaan hojii isaan irratti qaban ta'uu dubbatu namoonni itti dhiyeenyaan isaan beekan. Ogummaa isaatiif nama akka malee beekumsa qabu, teeknikaalis beekumsa nama qabu, hooggansa irratti nama akka malee milkaa'ee nama hojii guddaa hojjechaa ture. Hojii isaatiif baay'ee amanamaadha. Biyya isaatiif amanamaadha. Abdurrahmaan Ruubee gaazexeessaa jalqabee hanga hooggansaatti nan beekaa. Nama ogummaa isaaf jiraate, aantummaa uummataa nama qabu, nama yeroo isaa hunda maatiidhaaf otoo hin taane hojii uummataa, hojii biyyaatiif dursa kennee hojjechaa ture. አብረውት ለሚሰሩ ሰዎች ምቹ ሰው ነው። namoota walitti dhiyeenyaan wajji hojjedhe keessaa gaazexeessaan Abdurrahmaan Ruubee nama ajaa'ibsiifadhu ture. Inni nama yeroo hunda yaadatamudha. Hojii irratti, dhimmoota hawaasummaa irratti, kana malees akka biyyaattuu nama abdatamu ture. ኢትዮጵያውያንን በሙሉ የሚመለከትበት የኩል አይን በጣም ያስገርመኝ ነበረ። Abdurrahmaan akka namaatti olaaltee safara namaati jennee ilaaluu hin dandeenya. Nama gaarii, nama namaaf na'u, nama namaaf qoodu, nama gargaaru, nama cinaa dhaabbachuu, nama jaalatu, gama ogummaatiin hoo dhuftee ogeessa waan hojjetu beekee nama hojjetu akka gaazexeessaatti gaazexeessaa jabaa nama ture. Akka hooggansa miidiyaatti immoo amala hooggansa ogummaan gaafatus amala hooggansaa saayinsiin hooggansaa gaafatus lamaanuu walitti masakee dirqamatti kenname hundatti nama amanamummaadhaan beekumsaan waliigalteedhaan namni hundi jaalatee namni hundi kabajee fi namni hundi amanee hojiin hojjechaa ture nama guddaadha. Gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee misooma biyyattiin qabattee hojii galtee ogummaa isaaniin galmaan ga'uu fi indaastirii miidiyaa yeroon barbaadu diriirsuu keessatti nama shoora olaanaa baatan ta'us namoonni isaan beekan kun kan isaan kaasan. Indaastirii miidiyaa keessatti egaa haqa madaalli isaa eeganii dabarsuudha waan guddaan sana keessatti inni nama haqaaf dhaabbatee nama dadhabee otoo hin jedhin haqa baasuu keessatti iddoo guddaa qabu. Akkasumas immoo halkanii guyyaa nama hojjetu dadhabee otoo hin jedhin dhukkubsadhillee otoo hin jedhin nama hojjetaa ture. Gumaacha guddaa nama godheedha miidiyaa keessattis ogummaa kanaaf nama gumaacha guddaa godheedha. Qabiyyeen miidiyaaf immoo guddinni miidiyaa ammayyaa wal simsiisuu wal qabatee gahee guddaa taphate. Sadarkaa dhaabbata EBC keessattis Itoophiyaan miidiyaa koorporeeshinii keessattis keessuma afaan Oromoo chaanaalii of danda'e ta'ee bahuu keessattis akka hooggansaattis gahee olaanaa nama taphatedha. ከአብዱራህማን በጣም የሚጎልብን ነገር ብዬ የማምነው Abdurrahmaan jechuun hojjetaa mootummaa jabaa nama turedha. Hojiinsaa miidiyaa wajjin wal qabata. Inni garuu nama miidiyaa kophaa osoo hin taane hojii hundaaf hunda galeessa. Yeroo hunda naannoo istuudiyootiin dhabdu. Akkuma beeknu bakki hojii isaa naannoo Shogolee baay'ee qora. Isa garuu ganamas galgalas naannoo sanaa hin dhabdu. Yeroo hunda hojiif nama dursa kennudha. መስዋዕትነት በሚጠይቅ የስራ ሁኔታ ውስጥ ነው። Miidiyaan akka cimu akka bal'atu hojiin miidiyaa beekumsaan akka deeggaramu nama ga'umsaan beekumsaan nama ga'umsu hojjechiisu hojjetanii hojjechiisu irratti hirmaatee nama hojjechaa ture. Waan imaanaa mootummaan itti kenne hanga dhiyeenya kana turetti immoo itti gaafatamummaa olaanaadha. Miidiyaa guddaa hoogganaa ture. Hangam beekutti hanga walitti dhiyaannee hojjechaa turettis waltajjiiwwan garaagaraatiin wal argaa waan turree fi nama kutannoo guddaadhaan jiruu isaa raafatee maatii isaa osoo yaadatin of kennee biyya kanaaf nama hojjechaa ture goota jennee kaasuu hin dandeenye. Gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee sadarkaa riippoorteraa hanga itti aanaa hojii raawwachiisaatti dhaabbilee miidiyaa garaagaraa keessatti tajaajilaniiru. Gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee abbaa ijoollee 3 turan. Dhibee isaan mudateen yaalamaa turanii kan boqotan gaazexeessaa Abdurrahmaan Ruubee guyyaarraa sirni awwaalcha isaanii magaalaa Finfinnee bakka awwaalcha musliimotaa Kolfeetti raawwateera.